Hello, akkam jirtu? Tasfaayaan jedhama. Akkam nagumaa fayyaa oltanii dogoggora qubee afaan Oromoo keessatti yeroo baay'ee namni dogoggoru kanarratti haasa'uu barbaadeen common mistakes namoonni hojjetan waan irra deddeebi'ee argeef sanarratti I'm sure namoonni keenya beeku yaadachiisuudhaaf jechaan viidiyoo kana hojjedhe. Jechoonni kunis dogoggorri kan itti yeroo baay'ee argamu social media irratti namoonni media gurguddaa irratti hojjetan keessumaa iddoo tokkotti kan argi ijoollee Oromoo BBC irra jiran al tokko dogoggora kana hojjetanii argeeni social media irratti Facebook irratti dogoggorri hedduudhaan jira keessumaa sagalee fi jecha kana gidduutti akkamtii namoonni akkatti gargaaraman kanaaf hubannaadhuma xinnoo ishee kennuudhaafanii yookaan yaadachiisuudhaafanii namoonni kana hin barannan jiru kun koorsii dhugaa gulantaa tokko faratti baratamudha. Garuu just wal yaadachiisuudhaaf jedhan kana as ba'ee so sagaleen kun jarra namarratti jedhu kun jecha fi jedhu kanaa fi sagalee fi jedhu kanadha. Jecha yagguun jedhu jechi afaan Oromoo keessatti yoo jecha ta'ee of danda'ee kophaasaa barreeffama itti maxxanee hin barreeffamu jechuudha. Akkuma jecha kan biraa kan of danda'ee dhaabbatee barreeffamudha. Yoo sagalee ta'e immoo sagaleen afaan Oromoo keessatti sagaleen kophaasaa sagalee yuun qabu. Yoo dubbachiiftotti dabalame malee beekamaadha. Kun immoo sagaleen faa jedhu kun sagaloota biraa yookaan jechoota biraatti yoo hidhamee barreeffame malee hiikaa hin qabaatu. Kanaaf sagalees waan ta'eef jecha waan hin taaneef kophaatti barreeffamee hin arginu akka sagalee tokkotti jechuudha. Garuu yeroo tokko isa sagalee kan akka jechaatti isa jecha akka sagaleetti waliin borcamanii yeroo barreessanii argaman argina. So sanuma wal yaadachiisuudhaafani. So sagalee isa jalqabaa kun jechuun fi jechuun yeroo wayi tokko tarreessinu waan tarreessinu sana keessa isa dhumaatii fi isa dhumarraa immoo lammatarra jiru walitti hidhuudhaaf kan nu gargaarudha yeroo baay'ee yookaan immoo yoo waa lama tarreessinu ta'e isa jalqabaa fi isa dhumaa walitti hidhuudhaaf kan nu gargaarudha. Fakkeenyaaf ana si'ii fi isaan okay ana si'ii fi isaan nama sadiidha. So inni dhumaatii fi inni dhumarraa lammatarra jiru kan walitti hidhamu sagalee jecha dhiifama jecha fi jedhu kanaan dha. Fiin akka afaan Ingiliffaa ende jecha jedhu wajjiniin wal fakkaataa iddoo baay'eetti akka inni gargaaramnus sana wajjiniin wal tokkodha endedha wajjin. Endenis listi tokko goono kun tarreessinu akkanatti gargaaramna jechuudha. Yookaan immoo nama tarreeffama lama yoo ta'e fakkeenyaaf anaaf isaan anaaf isaan kunis nama lama yagguu ta'u akka tarreessuu agarsiisuu kan agarsiisudha akka kan tarreessaa jirru akkan agarsiisudha. Yoo tarreessaan keenya 10 ta'ee fakkeenyaaf inni kurnaffaa inni dhumaa fi inni salgaffaa inni dhumarra lammatarra jiru sagalee jecha faa jedhu kanaan fi jedhu kanaan walitti hidhama jechuudha. Kun akkasitti hubatama yeroo hundumaa fiin yagguu barreessuun kophaasaatti kan inni barreeffamuu qabu. Kophaasaatti kun jecha mataasaa danda'e jechuudha. Fakkeenyaaf fakkeenya biraasnii fiduudhaaf gaangee fi harreen wal fakkaatu. Gaangee fi harreen wal fakkaatu. Waa lamadha jechuudha. Waa lama walitti fidaa jirra. Gaangee fi harreen wal fakkaatu. Kun waa isa dura gararraatti keenya garaagarummaa hin qabaatu.
fakkeenyaaf anaaf ati anaaf situ haadhoodha. Anaaf situ haadhoodha. Haadhoo jechuun micaa haadha ofii jechuudha. Lammii true jechuudha. Anaaf situ haadhoodha. Kunillee nama lamadha. So anaaf situ walii obbolaadha jechuudha. Waan kana fidaa jiruuf booda isinitti dhufa gaafa inni sun dogoggora akkamittiin akka uumuu dandeenyu isiniif fida. Kan biraa fakkeenyaaf gaangee fi fardi gaangee fi fardi walqixa. Gaangee fi fardi walqixa. Hojjaadhaan haa ta'u jabinaan haa ta'u waan fadheen jechuu wajjis waa lama ta'uu isaanii nutti agarsiisa. Garuu yeroo kam dogoggorra sagalee isaa jecha isa kana sagalee kanaan yeroo kam dogoggorra. Sagaleen inni kuni hiikni isaa baay'ee nama rakkisa hiikuudhaaf waan kophaataa mataasaa danda'ee hin dhaabbanneef akkuma kuniyyuu mallattoon kun agarsiisu kan biraatti hidhamee waan dhufuufi yeroo baay'ee hiikni isaa isa itti hidhamee dhufu sanaa wajjiniin walitti dhufa. Kan isinitti agarsiisa. Anaaf situ haadhoodha. Anaaf situ haadhoodha. Jara lamman ilaalaa waliin compare godha waliin madaala. Anaaf situ haadhoodha. Anaaf situ haadhoodha. Jechoonni kun lammaniyyuu qubeessuun isaanii sirriidha. Garuu hiika adda addaa qabaatu. Asiitii anaaf si'i nama lama. Asitti garuu situ anaaf haadhoodha. Moor itoo akkana jennee barreessine hin dogoggorru yeroo baay'ee. Situ anaaf haadhoodha. Itoo akkana jennee barreessine yeroo baay'ee hin dogoggorru. Garuu yoo akka kanattis barreessine jechichi haasichi sirriidha. Anaaf situ haadhoodha. Anaaf situ micaa haadha kootiiti. Anaaf situ garaa tokko keessaa bahe. Situ anaaf haadhoodha. Kun lamman hiikni isaa tokkodha. Inni kun garuu anaafi nama kan biraa si'itu haadhoodha. So yeroo haasofnu waan jechuu barbaanne sana sirriitti adda baasne yoo beekne sirriitti barreessina jechuudha. Waa'ee gaangeef harreen sinii fida. Akkuma beeknu harreen gaangeedhaaf abbaadha miti. Harreetu gaangeedhaaf abbaadha. Harreen gaangeef harreen abbaadha. Gaangeen harreen abbaadha. Kan lamman keessaa kamtu sirriitti fakkaata. Wantan jechuu barbaade harreen abbaa gaangeeti jechuu barbaade. Harreen abbaa gaangeeti. Yookiin immoo gaangeedhaaf harreen abbaadha jechuu barbaade. Isa jalqabaati moo isa lammatarraa kanadha. Gaangeef harreen abbaadha. Inni kun akkuma silasiin jedhe waa lama tarreessa. Inni kun waa lama tarreessaan jiru. Waa'ee waa tokko duwwaasaa jira. Asitti
waa'ee harree haasa'aa jira. Gaangeef harreen abbaadha. Abbummaa harree haasa'aa jira waan ta'eef waa'ee harree haasa'aa jira. Inni kun hiikayyuu hin qabaatu. Gaangeef harreen abbaadha. Hiika qabaachuu hin danda'u. Yoo hiika qabaate illee wanti nu jechuu barbaanne gaangeenis abbaadha, harreenis abbaadha yoo jechuu barbaanne yaannee ta'e duwwaadha. Asitti garuu gaangeen hin dhalu waan ta'eef, hin dhalchu waan ta'eef gaangeen abbaa ta'uu hin danda'u. Even konseptii sanallee yookaan kun jechi kun dogoggoradha. Wanti nu jechuu barbaanne harreen abbaa gaangeeti jechuu barbaanne, so harreen abbaa gaangeeti jechuu barbaanne gaangeef harreen abbaadha jechuudha. For asitti hiika for mule, the mule is a father for. No, a donkey is a father for a mule. Hiika akkasana qabaachuu danda'a. Akkasanatti illee hiikuun baay'ee nu rakkisa yeroo hundumaa afaan Oromootiin. Asitti wanti nuyi gochuu qabnu jechi sagaleen kun kophaasaa dhaabbachuu hin danda'u. Akkana goonee akkasa kana barreessuu hin dandeenyu sirrii miti. Sagalee waan ta'eef itti hidhamuu qaba. Yoo akka kana gaangeef harreen wal fakkaatu jenne yoo barreessuu barbaanne waa lama waliin compare gochaa waa lama tarreessaa jirra. Yeroo sana yoo akkana goonee barreessine dogoggora qubeessuu hojjennera jechuudha. Dogoggora qubeessuu hojjennera jechuudha. Anaaf isaan yogguu jennu yookiif ana siif isaan yoo jennu yoo kanatti barreessine dogoggora qubeessuu guddaa hojjennera jechuudha. Maaliif kun tarreessuu warra tarreessuun walitti qabsiisuu keessatti waan nu gargaaruuf jecha waan mataasaa danda'eef kophaasaa dhaabbatee barreessamuu qaba. Inni kun garuu sagalee waan ta'eef kophaasaa yoo dhaabbate hiika waan hin qabaanneef jecha biraa yookaan sagalee biraatti hidhamee barreeffamuu danda'a jechuudha. Garuu yeroo baay'ee warri konseptiin yookiin yaanni nu dogoggorsan jiraachuu danda'a. Keessumaa namoota afaan Oromoo afaan jalqabaa afaan hin taaneef rakkisaa ta'uu danda'a. Ijoolleen Oromoo garuu ijoolleen afaan Oromoo haasa'an afaan Oromoo afaan mother tongue isaanii afaan dhaloota isaanii ta'e maal akka jechuu barbaadan hubatanii waan barreessan sana sirriitti barreessuu qaba jechuudha. Kun dogoggora baduu qabu. Dogoggora nuti dogoggoruu nurra hin jiraanne jechuudha. Kan biraa egaa kanumaan jechuu barbaada. I hope adda bayera jedhanii fudhadhaa irra deebi'uudhaaf inni kun jecha mataa isaa danda'e tarreessuu keessatti kan itti gargaaramnuuf yeroo hundumaa kan kophaasaa ituu hin hidhamin barreeffamuu qabu jechuudha. Keessumaa abaluu fi abaluu jechuu barreessinu fakkeenyaaf yeroo sana yookiin kanaaf kana yeggu jennu sagaleen kun adda ba'ee kophaatti barreeffamuu qaba. Yeroo immoo anaaf ati akkas inni anaaf akkas waan akkana yoo jennu immoo yoo tarreessuu hin taane liist gochuu hin taane keessa yoo ta'e waa walitti fiduu in ta'u yoo ta'e sagalee kanatu itti gargaaramna yeroo hundumaa maxxansine barreessuu qabna. Fakkeenya tokko isinii kenna. Nama lammii jedhu jira jennu maqaan abbaasaa sanyii jennu. Lammii sanyii nama jedhamutu jira. Okay, nama kana abbaan lammii sanyii ta'uusaa akka fakkeenya kanatti barreessuu
yoo barbaanne sanyiin no lammiif sanyiin abbaadha miti lammiif sanyiin abbaadha yookaan immoo yoo ilma jechuu barbaanne sanyiif lammiin ilmadha. Yeroo kana akka kamiyyuu ta'ee kun adda ba'ee barreessamuu hin danda'u. Yoo barreeffame hiika tokko illee hin qabaatu. Dogoggora jechuudha. Yoo lamman isaanii yoo waa'ee lamman isaanii haasa'uu barbaanne yoo waan lamman isaanii waan walitti fidu tokko fakkeenyaaf lammii fi sanyiin wal fakkaatu miti abbaa fi ilma wal fakkaatu lammii fi sanyiin wal fakkaatu nama lamman isaaniiti. Yeroo kana immoo yoo akkanatti hiine lammii fi sanyiin wal fakkaatu yoo jenne akkanatti barreessine dogoggora cimaadha. Dogoggora asitti nama lama ta'uu isaanii agarsiisaa jirra. Asitti nama tokkodha kan agarsiisaa jirru. Lammiif sanyiin abbaadha. Waa'ee sanyii abbummaa sanyii lammaadhaaf ta'uu isaati. Asitti immoo waa'ee ilmummaa lammii sanyiidhaaf haasa'aa jirra nama tokko. Achumaan immoo garuu quunnamtii lamman jala jirru haasa'aa jirra. Asii garuu nama lamman isaanii akka tarreessinee waan yaada dabalataatti itti kan wajjiniin deemanii fakkeenyaaf lammiif sanyiin wajjiniin deemanii lammiif sanyiin hojjaa wal qixxaatu akkas lamman isaanii ta'uu agarsiisuu barbaanna jechuudha. Egaa ni galatoomaa I hope adda baafattaniitu jedhan yaada. Yoo adda hin baafanne yoo gaaffii qabaattan viidiyoo kana jalatti iddoo jirutti koomentii naa godhaa yookaan immoo gaaffii yoo qabaattanis gaaffii keessan na ergaa. Hoolaa buraa ulfaadhaa nagaan.